yeroo jirtu oomsaan dhageeffadhaa gaazexii waadee chaafan keessaa qabdi. Maqaa koona feetan dhaloonni muummicha Ahmadiin Abdiiti kan beeknes qabachaa ittiin jira ammas barnoota barachaa du'aa inaaf godhaa yaa Rabbii jecha yeroon ayyaattee oomseenaan hachaa ifatti na baasuuf qeerroon tattaafachaa mee galata qeerroo ammaaliin hin galcha jannata qanniif yaa Rabbii tokkicha. Araarsoo biqilaa kana namuu laalaa qabsoo keessa ture waggaa 43 caalaa dheera dhaabbanni isaa ammaatiis magaala warra gajari abbaa fedhe caala jireenya dhuunfaa isaa dhiisee gaaraggala lubbuu isaa kanneen anaaf isiif lola araarsoniin fedha yaa baadiyyaa magaalaa koottaa onneetiyyo bakka isaan alaala. Gubuyaa ummata keenya rakkuma saba Oromoo dhageenya wallaggaa buqqaan barummanni keenya saba kaaniin adda maali rakkoon teenya akka godhaa jiran way ummata keenya kaan gubbaa gaqqalan obboleeyyan keenya miidiyaani garra gurraanni dhageenya miilaaf harka jiran harma muran mata garaan keenya kan daangaa saamamte Oromiyaa teenya silaanuu buqqaasa qabanyeeti teenya kan biraan buqqa'u keenya miliyoona 50 caalee heddomminni keenya gumusnu buqqaasuu wayikaaniiti keenya hojii hojiin jalqabnee dhiiroo waboon teenya arraas qalamneeti qaraarate teenya wanni ni jubbaniif qabeenyuma keenya akkamuma taana maaliif alli keenya ijjiin himmaanii mada garaan keenya. Dhaamsaan kabaarra Oromoota maraa handiyaa fi baa kan kaabaa fi kibbaa dhaamsa koo haderaa wallaggaa fi jimma arsii harargeerra bar warra gabrummaaf ba'ee gaafa duraa adda bilisummaa biyya galu jira booraraa fi gujii iluu fi baalerra walloo fi raayyaanis keenya namuu baraa yaa ilmaan Oromoo haderaa warra bilisummaaf ba'ee galu jira warra kabasanuu keessa ture gaara hidda mukaa nyaachaa jibbaa gabrummaarraa gammoojjii keessatti dheebuunis darara anammoo hin deemne biyya keessaan jira fedhu jaartii fuudhan ilmaan irraa hora waan isaan naa ta'an baddaa keessa qorra warra lubbuu kanneen anaa fi sifaarraa araarsoo biqilaa dhufeeti as jira akkamiin sibannamee nuti hoo har'a. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi baqari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottuu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaa naan jette. Dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte dhiyootana wanni qalbiin burkisiifte taaddee fi baqari jaarraan mari'ate jaarraa laallee garra qeerroon dhalatte intala gadaadhaa fuudhuuf jarri hate fokkottuu isaanii suuta fidee kute eenyu maqaan jennaan gabrummaa naan jette deemnuti sin feenu haree irraa dhufte taadda saanaareeti garaasaa gubate mana gadaa dhaqee intala gaafate hedduudha dubrini dhiirootan filatte bilisummaadha kaatee fi jaarraa taate gurbaan maqaan eenyu gadaan mimillate qeerroodhaa hin beektu deebii baqar taate warra qeerroo feene dhufee qe'ee guute yeroo sanii haati fuutee jabee Ahmad Dibbaayyatta biti ayaanni qabamte amanni sun dumnaan qeerroon fuudha taate tooriin niin funsaaf ol ka'ee dhaabbate abaa'oon duraanuu lubbuu siif kannite gadaan abiyyitti ni kaatti kannate lammaan abbaa ta'e mana tottolfate qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate. Qeerroon bilisummaa fuudhuudhaaf ol kaate waan akkana jiru gurri koo dhaga'e yaa qeerroo Oromoo bagattiisi ga'ee. Joor Mahammadi akka waan raajii hojjete Joor Mahammadi akka waan raajii hojjete miidiyaa nu dhabe namuutu barate hayyoota Oromoo bagaatti dhatte waraaboo Finfinnee boqota harate lammaan jala guyyaa itti tattaafate guuta boolee sanii dhaqqabee hurute hogguuta na loltee qeerroon itti goote abiyyiin dhaqqabee dhiitti irraa buute.
Abiyyi nakkabeedii tijarraafute. Abaa'oo agarraa qaamni hollate joorii karoolii madditanii kute lammaan gajiitan haala mijeeffate abiyyiin jidduudhaan waraabette kute walleenuu gammoojjiitiin itti dachaate qeerroon ishee jetteen itti goote abbaa sukkaraa faayi garrachi fuute. Namu Oromiyaaf waan gaarii dubbanna. Namu Oromiyaaf waan gaarii dubbanna. Addaan bittinnaa'uun gabrummaaf gaachana. Yooniif tokko taane nuti alaaf mana. Bilisummaa teenyaaf kunoo karaaf bana. Hayyootaaf gootota biyyatti deeffanna. Jennee mari'anna leenca lammaa qabna. Akka wal jaalannee nuti wal simanna. Tokkummaa Oromoo ta'uu ni hubanna. Nuti tokkummatti ganaas ni jabaanna. Abaa'oo waraana kaafaa'oon gaachana. Oppidiyoon dhiiftee ta'uu jaraaf mana. Yooniif walii galle waan barbaanne harkanna. Abshir bilisummaa tanani unanna. Qabsoo Oromootiif wabootii handura seedoo bineensi dhugaa duri jira amaa dhibbaa jettam seedoo bineensi dhugaa duri jira amata meeqadda warra ture gaara warra nuu qabsaa'ee barnuu galee jira ani siin jaaladha araartu adaraa osoo onnee baree siin naqeessa jira qabsatti jabaadhu nuus cinaa jira. Maqaa abaa'ootiin nama meeqa dhabne maqaa abaa'ootiin nama meeqa dhabne barbaaduudha qabna nama yuutuu haane bargootonni keenya dhuunfaa isaatiin baane anaafiisii jecha lubbuu isaa kanne bakka laadaa guluu achi buutee dhabne nadhii gammadaa fa'aa ammallee narkanne ijjiin himma. Nadhii gammadaa fa'aa ammallee narkanne ijjiin himmaanii sabbaruu dadhabne. Artistii hedduudha bilisummaaf dhalle artistii hedduudha bilisummaaf dhabne illaa meeqa qabda yoo higaa babbanne eebbisaa addunyaa namuu hin daganne inni dhugaan goota diinaaf hin amanne makiinaan shorroo isan qawwee dhumuu dinne Mustafaa Harawwee anin irraanfanne. Yoo himne waan finnu barseenaa duratti Oromoo jechuun tun Finfinnee keessatti haraami fakkaatti akka waan diliiti. Handura Oromiyaa biyya abbaa kootii beekaa itti dhiibnaa seensa saaliiti. Seedoo bineensa nama teene nuti wanni akka qabne qoonqumaan jiraatti hangaluma yaatti lubbuun isaaniiti. Afi baafi oodana keessa gallaattanii afi baafi oodana keessa gallaattanii akkasumaatti barrin dadhabani nama daddarbani kabajaa qabani aangoo fiddaniiti irraa kaa'attani bilisummaa tana aangootti naytani hogguu deefuuf kaatu barakkaa annanii jirmi keessaa gantu ni dhabamani kabajaa qabbana lafa kaa'attani eega eebataate finfinneef dirreeni afaan dimukaasii ittiin naytaniini bilisummaa dhuytan barakkaa annanii. Abaa'oo jechuun tun waan laaftu fakkaatte dukkana halkanii roobaa qaama keessa nu cinaa dhaabbatte dukkana halkanii waan keessa gabatte qeerroo fi abaa'oo yoo jiraachuu baatte kaafaa'oo dheeraa jireenya sii taate barsilaa Oromoo tokko ta'uu baatte hin jiru barsilaa ifni hammarkatte hin jiru barsilaa ifni hammarkatte. Kananii lammata wanni miin ambaanu Oromoodhaaf kanaan namuu walaa kaanu wanni miin ambaanu addaan hin facaanu tarsiimee jettana qabannee haayaanu. Akka kanniisaatti waboo gamtaan kaate akka kanniisaatti waboo gamtaan kaate kan siqe malee mee eenyu ciniinte fakkeenyaaf gaagurtii Oromiyaa taate ungurii fi mixiin deema keessa kaate mana keeroo waboo bosona filatte biyyarraa nu yaasuuf mixiin faantashette waboo deema uli biyyi taltee taate boombiin tante. Boombiin tantee aara eega uluu haate kilaash kan kee harka haala mijeeffatte xiyyitiin tee aflee jararraa yaafatte waboo deema murina nyaachisuu baate fuulbana gizeenu yeroo birraa taate deemni bilisummaa sii galee jiraate honna afaan kaayi araarsotti laffaate. Sagaloo torbaata mijaatti jechuudha waan qabsoodha kanaaf magaalaa Oromoo irratti jaallan silaa dursan yookaan umriidhaan na dura ta'an yeroo sanatti ani ijoolleedha. Yeroo san keessatti isaan amma natti gargaaran hedduu isaanii yeroo meelaalaa saba koo rooroo gabrummaati
seenaadhaan dhaga'e warra ollaadhaati wanni irra dabarre waynuma hadhooyti mana isaanii keessa osoo lafaniiti jaartii biraa fuudhan walakkaa halkaniiti isiinuma boochi amma bari'utti laaqana gooteeti barbaada isaa baati isaan ni ajjeesan caffee geessaniiti huccuutti uwwisan akka waan rafuutti osoo barbaadduuti dhageessa caffetti abaluu as jiraa gaafattee irratti achi rafu jira kaasimee deemiti abbaa mataa yaamaa huccuurraa ol banti mataan cina taa irraa murameeti Kana kana godhan abbaa mana siiti achiin ibsa dabdee lafarra quncufti lubbuun isiidhaati guyyuma sanbaati qabriin isaaniiti shitti beetiidhaati hiyyumatti hafan ilmaan isaaniiti barnootan baratan sadaqaa dhabbaati way jiruun gabrummaa arra na fakkaatti. Obboleessa kiyyaaf adeerri koo cufti kaan biyyarraa baasan kaan fixan golutti akkanarraa godhatti yoo obboleeyti obsuudhaan dadhabe barnama mararti yeroo mana teenyunaa wal mari'atti lubbuu siifi kan bilisummaan teeti qabsooftuun sabboontuun obboleettii tooti ummaa biraa fuudhan halkan dukkanaati garaa dadhabattee yaayyoo jala baati harmee uleentumaniif dadhabdee qufti abbaan gaara jiraadhaa gabrummaati fuudhanii bachiisan obboleettii tooti qoratee dadhabnaaf fannisan mukatti himuudhaan sodaadhatu akka maleeti guyyaa 12 qoonqoo dhorkaniiti icciitii dhoysutti ittuma jabaatti tambooda fannisan akka alaabaatti oliif gadi oofan lubbuun siiqii jatti dastuun teenya guyyuma san jiruun adda baati way jiruun gabrummaa adda fakkaatti. Way mijiyyoota akka qalbiin way mijiyyoota akka qalbiin na jaalatte an jaalatti siinaa onneerraa na kaate gaafa daawwi galu na wajji haasatte isii daawwi ibsaa gammachuun simatte guyyaa tokko guutuu makiinaan naan deemte yeroon bira ga'u jaallatoo duute ijji imimmaati booyaa nan baramte mee isin himuu waan isin naan jette kaniinaan hin fedhee dhirqiin naa tashate osoo booyaa yettuu qomatoo na jiifte yaa ammattiin jettee waa kanaa seente anteetii alagaan na fuudhuu murate ifaadhaan qabadha yoo na biraa deemte osoo naanaa soituu fatara dagatte sobeeni deebiya jannaan barrifatte hamma daamaatti ganna qaceelchite haniidha falawaa cufanuu qafeerte eenyuma kan jannaan finfinnee naan jette. Namni aada qabunaaf godhaa dhiifama. Namni aada qabunaaf godhaa dhiifama. Rakkina darganaas numaanima. Biyya araarsoodhaas ilaa ispaantuma. Barattoonni keenya hundi ni rakkama. Barnoota irraa baanaan dhukkeen ilmaan namaa huccuu miicuun isaanii guyya lama lama. Anta darrakkoo isaa guyyuutu raafima. Araarsoo faan qabaan leenca namaa. Biyyi nageenyee rakkanne keessummaa. Biyyi nageenyee rakkanne keessummaa. Yooniif roobni roobeni facaatan amma. Ammaan maaliif naan jaarinaati qaata'uus galma. Maqaan koo guddaadhaati jettu maalumaa. Nuti dadhabanne hojiin jalqabne waboontoo maal taate jaldee isaan qamaleen ooluu tootu gifte amammee ka nyaatte amammootte warqee fi albuudaan barammaa qashiite narraa gallaqaati yeroon biraa kute asiyyoonni kutees duruuchiin dachaate hogguun haatanuma masakkaan nabbaate namuu oromoodhaaf yoo qayaaddan taate paartii tanaaf tanan wal qoqqooduu baatte wabootoo hawaasni dhugaatti jaalate yoon maammadoo iruu keessaan galu sirree gad dhaabbate bakka laan iruu keessaan galle laaqana yaadate lammaa fi abiyyi goldoo haa dhaabbate dhooqa hundaa baasi daawwin baga dhufte jaldee isaan qamalee qeerroon wariite walleenuu wayyaaneen maqalee dachaate hattuu hafte malee hin garreechi buute.